Baarakallaahu lakumaa wa baarak aleeykumaa misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa godhaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa rizqiif ilmaan argadhaa dhaqaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Maqaa Rabbii guddaatiin dubbii teenya jalqabnaa fedhii isaatiin dubbannaa. Hunda caala ilma namaa nabii keenya bareedaas rahmata irra buufna amma dandeettii keenya sunnaa rasuula keenyaas qaamaaf qalbiin hordofna amma dandeettii keenya sunnaa rasuula keenyaas qaamaaf qalbiin hordofna yaa misirroo islaamaa. Hidhannoo gaarii qabna deemsa jiruuf jireenyaas nabii keenya laallanna amrii dhihaa bariitis amrii keenya hundaanuu rasuulatti hidhannaa isaan of duraa qabna isaanitti hidhannaan ajaja isaanii goonaan qiyaamaa najaa baana faallaa isaanii deemnaan waa takka nabdatinaa yaa misirroo islaamaa faallaa isaanii deemnaan waa takka nabdatinaa yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Fagoof dhihoon wal geenye guyyaa gammachuudhaati gammanne guyyaa har'aa indii wal fuudhan lachuu Abdul Kariim Hajiitiis eebbaan gaggeessuu jirra indii wal fuudhan lachuu Abdul Kariim Hajiitiis eebbaan gaggeessuu jirra yaa Rabbi yaa Khaaliqa khayrii wajjin milkeessi rakkoof cinqii qabirraa khayrii wajjin milkeessi rakkoof cinqii qabirraa jedhaatii kadhadhaafi yaa Rabbi nuuf taasisi isaan lachuu tujjaaraa jedhaatii kadhadhaafi yaa Rabbi nuuf taasisi isaan lachuu tujjaaraa isaan lachuu tujjaaraa. Baarakallaahu lakumaa wa baarak aleeykumaa misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa godhaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa rizqiif ilmaan argadhaa dhaqaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Rizqii kan keetti yaasi kan fagoollee dhiheessiif kan barraa fi baharaa carraa isaanii tolchiifi waliin goosisi hajjiis isaan lachuu waggaarraa rabbi isiniif haa kennu ilmoos kan isin caaltu yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Dhiiraaf dubartiin dhufne gammachuudhaaf wal geenye aruuza diin islaamaa gariin namaa muziiqaan galfachuudhaaf wal yaamaa dhiisee diin filatamaa daandii diriiraa dhiisee daandii dabaarra deemaa guyyaa fuudhaaf heerumaa daandii diriiraa dhiisee daandii dabaarra deemaa guyyaa fuudhaaf heerumaa bawzaa dhiisee muslimni halkan hin deemu shaamaan mukni tuqnaan ni dhaamaa Abdul Kariim Hajiitiis kanaaf aruuza isaallee sheekkan du'aa tayaamaa Abdul Kariim Hajiitiis kanaaf aruuza isaallee sheekkan du'aa tayaamaa yaa misirroo islaamaa. Warreen gammachuu isaanii dhuftan gamaaf gamanaa galatoomaa wayyoomaa jaraaf rabbiin kadhadhaa guddadhaa horaa saaraa jenna laylaan wayyoomaa yaa misirroo islaamaa. Rizqiif ilmaan argadhaa dhungadhaa ilmaan ilmaa yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Baarakallaahu lakumaa jenne kunoo siniini yaa misirroota diinii bal'adhaa saaraa ammaas rizqiif ilmaan argadhaa horaa bulaa wajjinii aamiin je'aameenarraa bultiin caaltuun hundarraa bultii jaaramte diiniin yaa misirroota diinii aamiin je'aameenarraa bultiin caaltuun hundarraa bultii jaaramte diiniin yaa misirroota diinii. Bultiin caaltuun kan diinii ijaarradhaa diiniini yaa misirroota diinii bultiin caaltuun kan diinii ijaarradhaa diiniini yaa misirroota diinii yaa misirroota diinii. Baarakallaahu lakumaa wa baarak aleeykumaa misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa godhaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa. Rizqiif ilmaan argadhaa, dhaqaa hajjiis walumaan, yaa misirroo Islaamaa, yaa misirroo Islaamaa. Diiniidhaan ijaaramnaan bu'uurri isaa jabaadha, lolteen buqqiftu jinniin. Nabii keenya hordofnaan utubaan isaas jabaadha, dhiibdeen kuffiftu insiin. Sunnaa isaanii irra deemnaan maagaraan isaas hadiida, gargar hin baaftu histiin. Yoo inni aaren aartu, duydattiin garagaltu, obsaan fayyifti isiin. Hamtuu isaaniin dhageessu, xilaannittiin gammaddu, eessaa dandeessi histiin? Hamtuu isaaniin dhageessu, xilaannittiin gammaddu, eessaa dandeessi histiin, yaa misirroota diinii? Waan haati ilmoof dhaamte, misirroo teenya, ka'ii dhaggeeffadhu gattaa'ii. Yeroo manaa gabbaaftu jetteeti itti dhaamte, qaamaaf qalbiin dhagahi. Yaan tala toorra baate, laal mana keenyarraahi karaa buutee qophaahi. Aariif jibbansa dhiisi, kan bira deemtu gurbaa garteen beettu takkaahi. Qajeeluufiinsi qabdi jiraachuudhaaf wajjiniin, akkan dabne narraahi. Maqaa keenyas nuuf eegi, nama guddaa nuuf tahi, yaan tala toosirraahi. Haalaaf amala gaariin jaalala kees mul'isi, simadhu wajjin taa'i. Haalaaf amala gaariin jaalala kees mul'isi, simadhu wajjin taa'i. Bootaa abbaa buufadhu, keessa kees mul'ifadhu, jaalladhu qulqullaahi. Bootaa abbaa buufadhu, keessa kees mul'ifadhu, jaalladhu qulqullaahi, jaalladhu qulqullaahi. Baarakallahu lakumaa wa baarak alaykumaa. Misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa, godhaa hajjiis walumaan, yaa misirroo Islaamaa. Rizqiif ilmaan argadhaa, dhaqaa hajjiis walumaan, yaa misirroo Islaamaa, yaa misirroo Islaamaa. Jaalala keessan cimsaa, atis isaa farmeedha, akkattin goone yaa'i jiraadhaa jiruu diini. Jiruun teessan yoos taati kakka nabiyyallaahi. Jiraadhaa jiruu diini, jiruun teessan yoos taati kakka nabiyyallaahi, kakka nabiyyallaahi. Dhaamsa isaatis fudhadhu, jalloodhaa fi jalliftuus dhiisi hin saahibini. Bakka Rabbiin hin feene, bakka shari'aan hin feenes dhiisi hin dhaabbatini. Ajaja isaas qeebalee, waan jaarsi keen jaallannes dhiisi hin hojjetini. Qaamaaf qalbiin dhagayi, nama inni hin jaallannes dhiisi hin saahibini. Nama inni hin jaallannes dhiisi hin saahibini. Isaa waliin jiraadhu, faallaa isaa yoo deemte bultiin taatu bultiini. Isaa waliin jiraadhu, faallaa isaa yoo deemte bultiin taatu bultiini, yaa misirroota diinii. Durteessanii halaalaa waliif dheebochaa turtan, wal argachuuf bololaa kan duraa caalaa cimsaa. Eega walit dhuftanii isin lachuu jaalalaa takkaa kophaas hin baane, shari'aa eeggattanii ajaja isaa gootanii, har'a walit dhuftanii kophaa teessan wajjiniin nikaa nabiyyiitiini. Har'a walit dhuftanii kophaa teessan wajjiniin nikaa nabiyyiitiini. Yeroo nikaa hin qabne walirraa fagaattanii haraama jechuudhaani wal baqataa turtanii, har'a walit dhuftanii ijaarrattan diiniini. Har'a walit dhuftanii ijaarrattan diiniini, yaa misirroota diinii, yaa misirroota diinii. Baarakallahu lakumaa wa baarak alaykumaa. Misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa, godhaa hajjiis walumaan, yaa misirroo Islaamaa. Rizqiif ilmaan argadhaa, dhaqaa hajjiis walumaan, yaa misirroo Islaamaa, yaa misirroo Islaamaa. Haadhaaf abbaa keessaniis kan jiraatu addaanii sababa nikaatiini, kunoo walif fiddanii fira taasifattanii maatii keessan lamaanii, yaa misirroota diinii. Rabbi sin haa gargaaru qindii wal fuutan lachuu ba'aa bultii jiruuti har'arraa eegaltanii markaba si yaabdanii seentan karaa isiiti halaal biratti guuri haraamirraa fageessi Rabbii kiyya yaa mooti Rabbi sin haa taasisu warra diiniif duniyaan horee saaree duroomuu misirroowwan lamaanuu Rabbi sin haa taasisu warra diiniif duniyaan horee saaree duroomuu misirroowwan lamaanuu. Ilmaan ambiyaa dhaalan warra waliin argatu ka Rabbiinis arjoomuuf warra karaa hundaanuu waa baratee qaroomu isiniif haa arjoomu ilmaan diin islaamaarraa baaxila cabsu mormuun isiniif haa arjoomu misirroowwan lamaanuu. Baarakallahu lakumaa wa baarak alaykumaa misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa godhaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa rizqiif ilmaan argadhaa dhaqaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa. Bultiin caaltuun kan diinii wal filattan diiniini halaaluma teessanii fasfar bizaati diinii ijaarradhaa diiniini jannata jiruun diinii jannata jiruun diinii. Isin wal mararfadhaa subiis lafaa ol jedhaa mooqas waliin unadhaa subii lafaa ol jedhaa mooqas waliin unadhaa waan dhabdanis argadhaa kan qabdan waliin nyaadhaa afaanis wal kaayadhaa waan dhabdanis argadhaa kan qabdan waliin nyaadhaa afaanis wal kaayadhaa jiruu rahaa jiraadhaa wal dhungadhaa dubbadhaa jaalalas mul'ifadhaa jaalalas mul'ifadhaa. Kokkoflaatii taphadhaa keessummaa teessan lamaan fuula gaariin simadhaa wal aarsurraa fagaadhaa waliif tolaa jiraadhaa isin jiruu mi'aadhaa wal aarsurraa fagaadhaa waliif tolaa jiraadhaa isin jiruu mi'aadhaa isin jiruu mi'aadhaa. Baarakallahu lakumaa wa baarak alaykumaa misirroon keenya lamaan rizqiif ilmaan argadhaa godhaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa rizqiif ilmaan argadhaa dhaqaa hajjiis walumaan yaa misirroo islaamaa yaa misirroo islaamaa.